Fincaan dhukkubbiin bakka kanatti jabaatee kana hunda na dhukkubee fincaan qabatuu dadhabe. Wayyaa waan bira bahanii taran uffata ofirraa qabu dafee ofirraa baasee dhaabadhee miila walawwalee nama dhoksuu ture. Hin beekne maal akka ta'e. Qaamni keessan hormaati keessan banamaa waan jiruuf hormaata keessaa gadi bahee waan ta'ee fi wanta biraa seetanii hin muddamina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Akkam jirtan obboleewwan nagaa qabdu jirtu fayyaa keessanii. Mallattooleen ciniinsuu maal fakkaata ka jedhu irra isin himuu barbaadeeti. Ciniinsuu maal fakkaatti mallattooleen isii akkamii ka jedhu keessattuu haadha tokkoffaa indahiniidhaa fi barumsa guddaa ta'a jedheeti yaada. Ciniinsuun akkam jirti mallattoolee akkamii qabdi jettee akka addaan baafattuuf inshaallah haga gama viidiyoon dabarre. Duraa ammoo viidiyoo kana yoo jaallattan laayik gochuu hin dagatina. Obboleewwan keessaniifillee sheer godhaarraa haa fayyadamanii haarawa yoo dhuftan ammoo sabskiraayib godhaadhaa gara maatii kiyyaa idaamaa isiniin jedha. Mallattoolee ciniinsuu hedduudha. Isaan keessaa ammoo tokko tokko ka'amma yaadadhe isiniif hima. Yeroo ciniinsuun nama qabuudhaaf ta'u yeroo ciniinsuun sitti dhihaattee dahumsaadhaaf kalaahuu kan kee akka ati beektu keessaa tokko. Qaama saalaa keessaa dhangala'aan wanti akka furrii harkifataan wayii nama keessaa baha. Wanti akka furrii harkifatu akkanatti yoo ilaaltu akka furrii harkifatu gosa adda addaa qaba. Bifa adda addaa qaba. Bifa isaa keessa adiillee ta'uu danda'a. Wanta akka xurii akka dhiigaan illee wal makate akka pinkillee ta'uu danda'a. Walumaa galatti wanta adii harkifataa ta'e yookaan ciccitaa ta'e wanta harkifataa wahitu qaama saalaa keessaa nama baha. Kana jechuun ammoo ciniinsuun kan kee kalaahee baqa dahuudhaaf sa'aatii tokko sa'aatii lamatu si hafe jechuu miti. Akkaataa ilmoo ati baattuun akkaataa haadhaatiin akkaataa namaatiin addaan jira. Dubartii garii ji'a sagalii yeroo ati seentee iyyuu osoo ati ji'a sagalii iyyuu hin fixin torbaan lama torbaan sadi dahuudhaaf si hafe iyyuu si jalqabuu danda'a. Akkasuma ammoo guyyaan tokko guyyaan lama yoo ati jalatti kaloofte sa'aatiin tokko sa'aatiin lama yoo si hafe illee si jalqabuu danda'a. Anumayyuu amma anuma haadhuma takkatti ta'ee ijoolleen tiyya garaagarummaa qabdi. Wanti akkasiisu yeroo narraaf bahuudhaaf deemu. Yaadadha ijoollee as duraa ji'a sagal yeroo seeneyyuu waattu qaama kiyya keessaa yeroo yerootti dabree dabree na baha. Daa'ima kiyya ka'amma dhihoo da'e kana ammoo kunoo dahuudhaaf guyyaan tokko moo lama qofti na hafe ka. Wanta namma isiniin jedhu kun narraa bahe. Kana jechuun wanti kun isinirraa bahe jechuun. Qaamni keessan of qopheessaa deemaa jira, banamaa deemaa jira, ilmoon dhalatuudhaaf of qopheessaa jirti jechuudha. Guyyaan keessan yoo dhumate ciniinsuu qofa guyyaa qofa eeggataa jirtan dhangala'aan akkasii wanti harkifataan akkasii sanarraa qaama keessan bahe ka bahu ta'e wanta biraa seetanii hin rifatinaa. Mallattoo ciniinsuuti. Wanti sun ka beebiin keessatti hormaata keessatti akka baakteeriyaan garagaraa infeekshiniin garagaraa beebii hin tuqnee fi rabbiin qaama keessatti tolchee fi beebii kunuunsu eedoo beebiiti. Qaamni keessan hormaati keessan banamaa waan jiruuf hormaata keessaa gadi bahee waan ta'ee fi wanta biraa seetanii hin muddamina. Mallattoo ciniinsuullee ta'uu danda'a wanti harkifataan akkasii suni. Ammas tokko bishaan qaama saalaa keessaa nama bahu bishaan akka fincaanii ta'ee bishaan dhiiga yookaan makataa yookaan xuraaha qulqulluu hin taane ofii qaama keessaa akka fincaanii ta'ee. Kaati qabatuu hin dandeenye tokko sirraa baafata. Innillee bishaan sun sirraa bahe jechuun ammoo mallattoo ciniinsuuti. Keessattuu bishaan sun sirraa bahe jechuun daftee deemtee mana yaalaa deemuu qabdaa. Doktora kan kee beeksisuu qabdaa. Bishaan sun sirraa bahee jennaan callisuu hin qabdu. Maal seetan bishaan kanarratti ani mudannoo qaba. Daa'ima kiyya tokkoffaa gaafa ciniinsifadhu halkan ciniinsifadhee ani irraan beeku maal akka ta'e waa'ee ciniinsuu mallattoo isaa maal akka nama godhu wama takka iyyuu irraan beeku. Daa'ima kiyya tokkoffaa ka dahe biyyatti. Akka ammaa kana kunoo yuutuubiin intarneetii sooshaal miidiyaa wanti baay'ate tokko hin jiru. Namni waan kanaa namattu himu hin jiru. Doktorri iyyuu yoo ati dhayxe cheekaappii qofa si godhee daa'imni kan kee ati fayyaa qabda galis hin jedha malee waan kanatu nama qunnama hin jedhu. Ani hin beeku bishaan namarraa bu'u kana ciniinsuun na qabatee na muree jedhee hin dhokfadhe illee dafeellee haadha tiyyatti nimne wayita silaayisiin na agartee jettu iyyuu niqaata bishaan narraa bahe kana ammoo fincaan si hayyu anahoo fincaan dhukkubbiin bakka kanatti jabaattee kana hunda. Na dhukkubee fincaan qabatuu dadhabe.
wayyaa waan bira bahanii taran fincaan qabatuu dadhabee jedhee of ajaa'ibuu ture iyyuu ani dafee bishaan irraa ba'e san iyyuu uffata ofirraa qabu dafee ofirraa baasee dhaabadhe miila walawwalee nama dhoksuu ture. Hin beekne maal akka ta'e bishaan namarraa bahu iyyuu hin beeku wanni hin beekne akkas nama gooti. Bishaan sanarraa bahee jennaan qaama keessaa wanti akka fincaanii bishaan guddaan qaama keessan jiisu sanarraa gadhiisee qaama keessan keessaa bahee jechuun ciniinsuudha. Mallattoo ciniinsuuti. Akkasii siin qabattee jennaan daddaffiin gara mana yaalaa deemuu qabda yoo fincaanni siin qabu. Dhukkubbii biraati kan mana keessa ta'uubsitan malee bishaan sanarraa bahee jechuun gara mana yaalaa deemuu qabdan. Innillee mallattoo ciniinsuu keessaa isa tokko. Tokko ammas muraa garaati. Garaa nama muree baasaa garagaraa mana fincaanii ammas deemsisaa garaasi muraa baasaa sirraa bahaa. Wanta akkanaa kana torbaan tokko torbaan lama yookaan guyyaan tokko lama yoo si hafee ofirratti argitellee kunillee mallattoo ciniinsuu ta'uu danda'a. Akkuma isiniin jedhan akkaataa ijoolleetiin wanti hundiyyuu garagara waan manarratti ta'e isiniin jedhee isinitti mukuun isinirratti ta'uu dhabuu danda'a. Isinirratti illee mul'atuu danda'a. Anuma ta'ee haadhi takkattiin iyyuu ijoolleetiin gosa garagaraatiin na qabatti ciniinsuun kiyya yeroo dhufu torbaan tokko lama dura garaan na muruu jalqabe. Wanta biraa si'uu ture iyyuu ani nyaata naaf hin taane nyaadhee moo maaliif garaan akkana na mura tiyyaafuu dadhabee jira. Amma mana fincaanitti na deemsisaa jedhee ofiifataa ture hin beekne ani akka ciniinsuu ta'e. Daawwanti ciniinsuudha. Qaamni kan kee qophaa'aa jira. Ilmoon dhufaa jirti. Muraan garaa suniyyuu ciniinsuu ta'a. Akkasitti waan biraa sihuu ture ani torbaan tokko lama dura yeroo akkas garaan namuru nyaata hin taane faa nyaadhee maaliif akkana garaan namura jechuu ture. Mallattoo ciniinsuullee ta'uu mala. Akkasuma daa'ima dhihoo dahee kanayyuu muraan akkasuma na qabatte. Garuu yoom na qabatte sinitti fakkaate. Yeroo dahuudhaaf sa'aatiin lama moo sadii qofi na hafte. Ciniinsuun na qabatte wanta akka sa'aatii tokko yeroo taa'e muraan na qabatte. Garaan akkuma siniin jedhe namuree na baasee namuree deebi'ee ciniinsuun natti hammaattee muraan tana buutee isaatiyyuu achumaan dhabe yoosuu ciniinsuun natti dhufte. Muraan isin qabate jechuun yookaan ciniinsuun keessan kalaahee jira yookaan immoo kaloofne mallattoo ciniinsuuti. Sa'aatii kam keessattiyyuu isin qabachuu dandeettiif qopheessuu qabdanii. Safarafarratti kinoo yeroo amma dhiigii laguun namatti dhufu hin jiru akka garaan nama muru saaba kana jala dugdi nama dhukkubee garaa kana jala nama muree maal jedhu yeroo dhiigi namatti dhufu xuriin laguun namatti dhufu hin beektane. Muraan akkasillee yoo si qaqqabattee kasitti deddeebitu taate innillee mallattoo ciniinsuu keessaa isa tokko. Inni guddaan ciniinsuudha jettee ati beektu keessaa tokko isayyuu muraan sun yoo si qaqqabatee si dhukkubee sitti deddeebi'ee jedhe mallattoo ciniinsuu guddichi tokko isa. Kanaafaarratti ammas akkasuma. Dhiigi sirraa baafatudha. Qaama saalaa kee keessaa dhiigi sirraa bahudha. Dhiigni illee mallattoo ciniinsuu ta'uu danda'a yoo sirraa bahee jedhe wanta akkasii wanta ati hin beekne wanti haaraa yoo qaama kan kee keessaa bahee jedhe of eeguu daftee gara mana yaalaa deemu yookaan doktora beeksisuu yookaan kana jedhame wanti beekamu hin jiru. Dhukkubbii duudaa namatti gadi dhiisaa, garaa muraa namatti gadi dhiisaa, maal isiniin jedha bishaantu namarraa bahaa. Dhukkubbii garagaraatu namatti dhagahama. Okay, mallattooleen isaa gariin isaa kana fakkaata yoo jenne yeroo kam yeroon ati gara mana yaalaa deemuu qabdu yeroon ati dahuudhaaf of qopheessitee hoo doktora ka manatti yaammattu ta'e yookaan ammoo gara mana yaalaa ka deemtu ta'e yeroo kam ka jedhu irra guddaa yeroon ani deemu ani dafee nama jarjaree mana yaalaa deemuu miti. Daftaniillee mana yaalaa deemu jarjartanii deemuun gaarii miti. Akkasuma turtanii haga ilmoon keessa manatti mataan gadi bahuttillee eeguun gaarii miti. Dhukkubbiin isinitti deddeebi'u sun dhukkubbii akka mijettanii addaan baafattanii ilaaluu qabdanii ka isinitti deddeebi'u ta'e fakkeenyaaf amma dhukkubbii ana yeroo hedduu kanatti deddeebi'ee baqaan ciniinsuudha jedheef beeku keessaa garaa muraa akka malee guusan ta'ee garaan akka malee na muraa duudina dhukkubaa muraan ammaan manatti deebi'a. Dhukkubbii muraan kun ammoo hagam takka turee addaan deebi'a jedhee sa'aatii qabadhee ilaala. Yeroo duraa yoo sa'aatii tokko tokko addaan turee amma na muree sa'aatii tokko booda deebi'ee kana muru ta'e suuta suutan gara da'ee. Afurtama jedhee, soddoma jedhee, digdama jedhee suuta suutanii natti as dhihaataa deema. Dhukkubbiin kun natti as kalaahaa deeme. Dhukkubbiin kun daqiiqaa 10-15 keessatti yoo ka dafee amma na qabu ta'e baqa ciniinsuun kiyya ohwaa dhufaa jirti jedhee akkasitti beekaa dafee of qopheessaa. Yeroo isin natti oowwitee baqa obsa na dhoggitee amma isin natti deebitee obsa dadhabe san ka dafee dhaqo. Ani mana yaalaalleen olluma jirra narraa fagoo hin jiru. Kanaaf haga isin dafteen dhukkubbiin sun natti jabaattee ani dahuudhaaf
kalaahee jedhutti dafee gara mana yaalaa hin deemu ani isin ammoo akkas godhaasiniin jedhu isin akkas godhaasiniin hin jedhu osoo akkas eeydaniillee manatti dafuu dandeettanii ani miilaaniyyuu deemuu danda'a hospitaalli manuma kiyya jala kanaaf yoo akkas dhukkubbiin isinitti dhihaatte amma isin qabdee ka isin obsisiisuu dadhabde gara mana yaalaa deema akkasitti isin obsisiisuu dadhabde jechuun illee ilmoon keessan kalaahee bahu ga'e jechuu miti kanaa dhukkubbii piroos nama garii rabbiin rumaalaafisee yoo suma dahaa namni gariin ammoo piroos sadhee eeraa keessa baheeti kadahu rabbiin hundaaf iyyuu nuu haalaafisu kana fakkaata inshaallaa tokko tokko wantan yaadadhe keessa yeroo biratti illee wanta yaadadhe ka biraa kan isiniin dhiheessi iyyoo jiraate laaleeti isiniif waraabaa har'aaf kana fakkaata aga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti rabbiin isini haalaafisu obboleewwan kiyya kadahuudhaaf qophaa'e hunda keessan iyyuu aga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum waraahmatullaahi wabarakaatu.